Diraamaan har'a isiniif dhiheessinu mata dureen isaa madaba Goojjoo Gubdee jedha. Katte aanu kanaam. Gandi warri kun san dhagaani. Eenyusa? Ibsa dabarseen ibsa. San dhageessani. Yaaboo dakatanatti aduun takkana haleelteetiin haraaraa wajjin hammaan tan ol seenuu guyyaa hin dhaguu barra ol kutika. Asuma gee. Dhiisifirra fiinxumma dabaa tanarraan taa'a. Si kennuumee waa xiqqoo inni nu waajimaana fiitii miti. Intala hojjaa sanatti fuusiifme. Suutaafime. Yaaboo dandamatanii fi ankalee magaalaan oolee nuun dhageenye bar maalimmoo maaltu gube Goojjoo? Waan beeknee dhiise yaaboo. Wanni keessatti gubatanii jirti? Isiinuu Goojjoo ooyiruuti yoo gurboota tokkoo fi harqoota tokko taate malee meeshaan biraallee keessa hin jirtu dhiise. Yaaboo harqoonni keessumfaan haarayaami akkamittiin baafatin immoo? Sawayita urraa tanaati. Jaartiinis hoggaasuma karaa qe'ee ol deebite anis coree takkaan laalladha jeetiin ooyiruu gamaa sanatti cikute een arkee bara eeguma dhumte dhaqabne. Osoo mana guddaa taatees hammanumaa baga rabbii tanaatti isinirraa oolche yaaboo akkamitti gubachuu dandeessi immoo Goojjoon? Yaaboo ibiddilleen keessan jiruuti yoo namummaan itti qabsiise malee waa ibidda keessaa ka'e miti. Faana gartanii duuba. Yaaboo kaleellee abbaa araddaajii tanuma xiinxalaa ollee. Waa faanallee nagarree bararraa gandaa farfataa baasuun oolani. Akkami nama shakkitanoo hin qabdu ati? Yaaboo namaa waalloleenis waan qabu wanni niin abalu jee dirii itti seenu hin jirtu. Akka ibidda keessaati hin jenne kalee ibidda keessatti shinne. Dila baranaa kan ibiddi halkanii guyyaa keessaan dhumnee wayi gubattee Goojjoon nagumaan keessa galaa. Ati edoonuu keessoo bultaa'u. Baati meeqa? Jimaan keetillee wayinee jiree. Ati hoo maali wanni eedu ooyiruudha? Maali wanni Goojjoo si galchoo? Waa eeguu qofaaf osoo hin ta'in boo baranaan akumattiin Goojjoo san galaa'u. Namaan shakkuus hin qabu jette? Hin qabu wallahi. Haa ati hoo? Akkam? Bakka shakkitu hin qabdu ati hoo? Maaliin shakka? Nama Goojjoo teessan tana gube haa barleen cibbaa darbatee hin wallaaluu jedhaniini. Akkasuma eesila. Bar'ee haa ammaa yoo gandaa farfataa baasaniis eenyufa shakkitan jedhanii isin gaafachuu wayi oolanii? Ganda maalirraa cinqanii uusa? Akkamittiin cinqine? Beekamu qabaa bar namni yakka kana hojjete yoo kanatti itti dhiisan har'a Goojjoo gubee boru mana gubaanire? Namni mana gube waan jiru boo. Goojjoo nama gubee kuno? Goojjoos namni gube waan jiru. Maaltu gubee duuba? Goojjoo moo? Eegaa. Madabaatu gube. Madabaatu gubee? Madabaatu gubee. Samaal jettaawa? Madabaatu gubee inji. Akkana bultii waa dhagaan jedhamoo maal jedhansa? Akkamigaa madabaan Goojjoo gubuun tunoo? Akkatti gubdeefuu gubdega. Samaalaa soyitiin dhalti arra. Afmee odaati. Taamuma gaa madabummaan Goojjoo gubde tun. Tanumarra teessu tana kuno. Baasuma madabaa mana jirtu tanaatu Goojjoo ooyiruu guba. Dhiisi ibsa harka dubbiidhaa Goojjoo isumaatu gube. Qabe afaan keeti. Haatii fi hawaan fi akkami gubdii mitiiti. Bagumaan ganda hin cinqinii hin jiru gaayisii malee Goojjoo tana ka gube. Boodaa dhaabe haa dubbii kana madabaatu gubee jette isiini. Madabaa tanaatu waa qabaa bara ati dubbiin siin galle. Mee ta'isaatti dhiisiiti hawaa teenya dubbiin isin jidduu ni jirti. Ammaalittiin beeka dubbii qabu isumaawi. Dubbii akkam? Samaalittiin beeka an barana waa arkuma teenya on fedhu. Nagayuma baallaamu. Joollee tana arkaa jibbe eeysaan irraa geessa an duuba an joolleesa. Aboodaay maal gaa wanni joollees jibbisiisaa tun. Sani maraatti intalti. An salaatuma kiyyaaf jeetiin joolleen na jala fincaantee kana na jifne madabaa tana tolfadhee hirriba kiyya kophaa godhee ballaan. Madaba hamma Goojjoo gubde tana. Saba dama maaltu Goojjoo gubaani? Booddee madaboo tanarra joollee natti raffisin jee dadhabnaan gaa biitii dheebisa. Ganamuu xaarachuun dhaqqabadhu Goojjootiin galifirra. Mee dhagee ibsa akkati dubbii jallisu. Haa salaatu waa isa qofaa miti. Salaata ilmaan fi nama laggachiisu ammoo waan dhageenya. Inni bar ture yoo eeganaa fi ijoollee tana balfoo eegale
Madabaa tolfannaanis ijoolleen xiqqoon boodaa lamaan tun faannaa tubbaa jala rafa anaa tubbaa jala rafa jettee osoo isa jala iyyaati. Duba akkamiin godhaan ilmaan isaati? Sawojjaan kun ni qabbanaa'e. Intal kee oowwise haa dubbiin naaguu ni beeyta. Way isin dagadheemi afammaan shaa godhee dhufa. Barbeekaatiin akka isiin nurraa gabbaatuuf akkana godheeti. Kunoo madabaatu goojjoo gube jedhaniiti. Sii galtii dubbiin akkasiin jenneeti. Ati wanni manaa baasee goojjoo si galche maali? Aboo anis dubbiin anumaaf galti. Eegisiif wanni goojjoo gubee madabaa osoo hin ta'in waan isin na barsiiftan tanaa'u. Ilmaan karooraan horaa jechuu moo? Eeha ammaanuu ilmaan jaataaniimi. Jaha sammate. Hai saniifuu haa amatuma amataanii walirra dhadhalti hin gartuu gariin faallakuu fakkaatti. Dhala xiqqeessuudhaa fi addaan faffageessuu tolchite wanni goojjoo si galche hoo maali? Sajaartiin diyyatuunis ta kophaati bira geenyaan qacamu akkam tayyetta. Wal mari'attan kaa. Hai sayoo hiree ifiitiin guddattii kafeete jennee itti ofneessu warran duraa hormaanni abaariif hoggaa saaxilaalleeti garra. Kunoo ussoonis olluma kiyya falii isaatu narra ooluu qaba. Ilmaan kaawwaallatee malee 9:10 fadhiidee illataa fi haadha qorroo fooytee akka isin jirtu ni gartaa. Ani kakarooraan dhalaa jechuun keessan sannaaf taateetiin madabaa tolfachuu fi goojjoo ijaarrachuu seenaa ifiin dhaqabajee. Yaabata jarjara. Kunoo gaa dubbii mataa butanii fiiguun tana qabdii bar. Bar ulfa dhibee sun waa jaarsaa jaartii bakka bakka raffisuudhaa miti. Turee miisinirra way jimaanuu afaan si goggoyse aslaadhumee haasasan ibsa. Ooti taa'imee hawaa teenya goojjoon baga gubatteeti. Goojjoo qofaa miti madabaan tunuu diigamuu qabdiiti. Dhiyoo tana walga'ii dubartoota araddaata kan dhayne isaati haawa. Numaan dhaqeemi. Waan gaarii isin barsiisanii duuba. Sila akka humnatee isanitti horaa jechuun sangaaru. Bar wadaay tooftaa san isiitu naan eehamnee ja'a. Ta ilmaan hojii wiliidu sila anumaa oomi. Eegasiifuu wadaayitu keessaan qabne jechuu wallee. Ani osoo dhadhaluu fedheen goojjoo gala. Ishqa egaa kun gala kaafetummaas ani maal na dhabda. Mee tana taphaaf ja'aatiiti. Ulfa ittisuudhaaf tooftaa hedduutu jira ballaal. Amma laal ati faan ni hoosiftaani. Yoo harmo guusuu baattee bar ilmoo sitti naaftu. Gam tokkoon harmi ilmoo hootuufis dawaadha. Karaa kaaniin ammaas ulfa uggurtee jechuudha. Yaa isiin osoo luisituu faadhaa dhaltii bar. Karaa kaaniinis kiniiniitu jira laal. Naanaa liqaaboo anis ni liqimsa. Kadhalaatii bar. Hoggaa liqimsan ammoo jaarsa biraa wanna jettuu jechuu baattu firii 28 moo kana osoo addammuurre guyyuu wal faana liqimsuu qabda jechuudha laal. Yoo akhi namaa irraanfattee hoo. Guyyu tokko jidduu oolaan ni badaa beekegaa ulfooti jechuu osoo liqimsitu. Kiniinummaan kunuu gosa hedduudha. Haakimaatu addaan si baasa qaceellootti laal. Humnatti hoo dandeenyaa dhiiroo. Rakishaa bar irra guddaan isaa bilaashittuu kennamaati. Mana haakima hundatti harkamammaas. Duuba samaanuu ustaan marraatu. Sawahiin usee isinumaatu hin qalbeeffanne malee bar raadiyoonaanis ganamaa galgala tanuma lallabaa. Bar inuu kiniin maleedhaas qorichi hedduudhaatu jira. Lilmeenis ni jirti tan waraannatan baatii hamma tokko laal hunnoo yaada maleedha shikifiir kattan. Wanni beeyne nama beeytu malee bar silaa biitummaan guutuun argachuu qabdi. Bar yaaboo walquban qabduu baanan san taateeti malee tooftaan meeqaantami maal jedhaniini halluuppi jedhaniinii fi ammaas diyaafram jedhaniini haakimni gadaamee isaa keessatti awwaaluus ni jira laal. Hajaartiin uree fafeessisanii wallee. Bar jaartiin uree wallee ijoollumatti absimaarratti miidhamte. Dhalarratti gadaamee isaan illateeti wuliyyooniin dhala jette mataa isiitii yaafuu soda jee haakimni gadaamee isaa cuqqaale. Eeha mataan isii badurraa ilmaan ni qabdii dhalasan dhiisutu wayyaadha. Gaafa dhala fadhan hoo duuba. Haay humbar yoo kiniin taate dhiifnaan ulfooyte lilmee taatus yeroon isiidhaa dhumnaan ilmoonni teessi gadaamee isaa keessaa kan kaayan kanaas haakimaatu baasaati rakkoo takka malee dhaltaa bar dhibde takka uumu. Sadhalaan magaalaa danuun tunuu amata meeqa kanuma fudhatti kunoo bareedduma tanaatu waggaa meeqa ta'ee hoggaa feetes dhalaami. Ilmoon isaaniillee qulusiin himattu'e. Bar qorichi irree tanarratti coraa keessatti awwaalan tokkos ni jira. Sakoondamiin yoo na ja'an nagaumaami. Wanti wantaamoo. Ish kheyri sun eeksiitiimi. Bar waa eersii qofaa fi miti.
dhukkuba dhaluudhaatii fi ulfaas ni ittisa. Ajaa'iba qabdan immoo isin. Takka moo takka gaa beeytanii jaarsaa jaartiin qaama waliiti keessaawuu hirribaa fi hormaata irratti wanni wal qaanfatanis hin jirtu. Jaarsaa jaartiin ifiifis wal mari'atanii haahima naannoo ifiitiinis mari'achuudha qaban. Addaan isinii baaseeti baatiidhaatti isin hordofa innuu. Warri kam taana jee akka ta'e waan. Sagantaa waltajjii dilbataa tan arraaf jennee isiniif dhiyeessaa turre tanatti akka gammaddan abdiidha qabna. Gama keenyaan arraaf wanni qabnu hammanumaati torbaan yoo rabbi jee sagantaa biraatti walitti deebina. Sirba fayyisaa furii katte aanu kanaan gama keenyaan nageetti jenna hamma torbaanitti. Kam gona hanaaf jireen gargar baana. Akkamittina kam gona akkamittina kam gona akkamittina kam gona. Akkamittina kam gona hanaaf jireen gargar baana. Jiraanne jiruun koo dukkaana kulleeyyi si malee malkaaba kanaaf fante baana. Bareedina beefa bilcheena kan keetii kulleeyyi yoonanii majeede aduun baate deete. Yoo atiin jiraanne jiruun koo dukkaana kulleeyyi si malee malkaaba kanaaf fante baana. Idina beefa bilcheena kan keetii kulleeyyi yoonanii majeede aduun baate deete. Ana hundaan dhaalee yaaddoon afaalee maaliif gargar baana wajjin jiraanna soora lubbuu kiyya. Mubijiro keya aburan dalado sirram bagado kana hunalale yadu nakalele malif gargar bana dininjirana sura lubu keya mubijiro keya aburan dalado nawjinjirano. Kam gona akkamittina kam gona hanaaf jireen gargar baana. Akkamittina kam gona akkamittina kam gona akkamittina kam gona. Akkamittina kam gona hanaaf jireen gargar baana. Jireenna yaamota jaalala kulleeyyi jiru addunyaarra maaltu fi madaala. Qabaatus dhabuullee kan oolaniin filaatu kulleeyyi namummaadha malee horiin bakka laatu. Subaa jireenna yaamota jaalala kulleeyyi jiru addunyaarra maaltu fi madaala. Qabaatus dhabuullee kan oolaniin madaatu kulleeyyi namummaadha malee horiin bakka laatu. Halkan guyyaa yaada si bufaana raada jaalalti ta'e hamtu
sidamna maratu yoomillee sinjeebu sinjaalalo boote gooftaan sinoo kenne badhaasa beete malkaan guyyaa yaada sibu faana raada jaalalti deehamtu sidamna maratu yoomillee sinjeebu sinjaalalo boote gooftaan sinoo kenne badhaasa beete yoomillee sinjeebu sinjaalalo boote gooftaan sinoo kenne badhaasa beete.